kabajamoo obbo Awwal Abdii itti aanaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa, kabajamoo obbo Masfin Malaakuu sadarkaa itti aanaa pirezidaantiitti qindeessaa kilaastera magaalaa mootummaa naannoo Oromiyaa, kabajamtoota hooggantoota naannoo godinaalee magaalota akkasumas aanolee Oromiyaa, sagantaa sirna eebba mosaajii carraa hojii uumuu gabaabaa gaggeessina waan ta'eef sagantaa kana irratti carraa kana argachuu keenyaaf gammannee jirra. Isinis baga gammaddan jechuu barbaadna. Hojimaata adeemsa harkifataa dubattafaa sirna keenya keessa jiru fooyyessuuf ajandaan dijitaalawaa mootummaan jijjiiramaa labsee sektoroota hedduu keessatti hojiirra ooluu irratti argama. Bu'uuruma kanaan kaawunsiliin dijitaala Oromiyaa kallattii kaa'een biiroon carraa hojii uumuuf ogummaa Oromiyaa abbaa taayitaa saayinsii fi teekinooloojii Oromiyaa waliin ta'uun waliigaltee walii mallatteessuun hojii misoomsuu mosaajii carraa hojii uumuu jalqabaa hanga xumuraa jiru hojjetee guyyaa irraa eebbaaf qaqqabsiisee jira. Kanaan qulqullina ragaa, qabiinsa ragaa akkasumas rakkoo gabaasa sobaa nuquu namaa jiru furuudhaaf nu gargaara waan ta'eef yaa'iinsa odeeffannoo argachuufis waan nu gargaaruuf mosaajii kana guyyaa irraa isin fuulduratti eebbisuuf barbaannee jirra. Carraa kanaan kaawunsilii dijitaala Oromiyaa fi abbaa taayitaa saayinsii teekinooloojii Oromiyaa akkasumas dhaabbata OTEC dhaabbata mootummaan hundeesse mosaajii misoomsuuf hojjetaa jiru baay'ee galateeffachuu barbaanna. Al tokko naa galateeffadha. Kabajamoo obbo Awwal Abdii pirezidaantii itti aanaa bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa, kabajamtoota hooggantoota sadarkaan jirtan hunda dura eebba piroojeektii kanaaf asitti wal arguu keenyaaf baga nagaan wal agarree warri carraa hojiis warra teekinooloojiin jaaladhe jedhamanitti warreen superviizinii adda baaseyyuu sanfaallessuu fi haadha kan dhufaniitu isin fuulduratti kan eebbisiisuu barbaadanii baga milkooftan jechuun barbaada. Kaayyoon waliigala paartii keenyaa badhaadhina hunda galeessa milkeessuudha. Badhaadhina hunda galeessa milkeessuudhaaf imaammata, kaayyoo, yaadama sirrii paartii qabu qaba. Yaadama kana amma sakamee hooggansa sadarkaadhaan bu'aa buusuu qabu, bu'aa buusuu jalqabe of harkaa qabu. Hooggansi kun hojii hojjetu hunda baay'inaan ariitiidhaa fi kalaqaan hojjechuu qabaata jedhamee kallattiin taa'ee ittiin hojjetamaa jira. Hojii hojjennu hunda baay'ina ariitii fi kalaqaan hojjechuudhaaf dhimmi itti fayyadama teekinooloojii baay'ee murteessaadha. Goomsuu hin dandeenye. Kanaaf mootummaan naannoo Oromiyaa misooma teekinooloojii kanaan gahee naannoon keenya argachuu qabu sirnaan argachuu akka danda'u kaampanii OTEC hundeessee hojiitti galchee jira. Kaampaniin kun erga hundaa'ee waggaa tokko moo waggaa lama yeroo gabaabaa kana keessatti siistamoota baay'ee waajjiraalee hedduudhaaf waajjira paartiis dabalatee hojmaan qabiinsi
ragaa keenya teknooloojiidhaan akka deeggaramu taasisuudhaaf hojii gurguddaa hojjechaa jira. Waajjirri paartii siistamoota 10 misoomsee eebbisiisee jira. Har'a immoo kan biiroo carraa hojii uumuu eebbisaa jira. Guyyoota muraasan booda kan biiroo maallaqaa, kan biiroo abbaa alangaa, kan mana murtii, kan mana sirreessaa, siistamoota hedduu professional standard ta'an teknoolojii beekamaadhaan waggaa 5 ol nu tajaajiluu danda'aniin akka misooman taasisaa jira. Hojii kanaanis dargaggeeyyii keenyaaf carraa hojii baay'ee uumaa jira. Kun caalmatti babal'atee guddatee beekumsa ce'umsa teknoolojii irraa argachuu qabnu sirnaan akka argannuuf qabeenya kanarraa maddisiisuu dandeenyu naannoon keenya akka maddisiisuuf fuulduraaf ragaan qabeenya isa guddaa qabeenya caalu ragaa naannoo keenya qindeessee hojii taanuuf galtee akka ta'uu danda'u gochuun hojii ganaa kaampaanii kanarraa eegnu. Haa ta'u malee jalqabbiin isaa kan abdii namatti tolu waan ta'eef carraa kanaan baga milkooftanii guddadhaadhaa jechuun hin barbaada. Wanti amma hojjettan kun kan isin boonsee achumaan cabdanii haftan taanan gatiin qabaatu. Carraa hojii miiliyoonotaan dargaggoota keenyaaf uumuu qabdu. Abbaan taayitaa saayinsii fi teeknooloojiis kaampaanii kanaa fi kaampaaniiwwan biraa Oromiyaa keessatti hundaa'an haala milkaa'ina qabuun qindeessee hoogganee guddatanii naannoon keenya kanarraa fayyadamaa ta'uu akka danda'u taasisuun isinirraa eegama. Tarsimoon akka biyyaatitti qophaa'ee jira. Tarsimoo qophaa'ee kana akka naannoo keenyatti addaatti gochuudhaan qajeelfama maanuwaaliin qophaa'ee istaandaardiin qophaa'ee siistamni misoomu kamuu istaandaardii kana eegee akka misoomu giraajuwaalii siistamoonni Oromiyaa keessatti misooman koornarii kamirrattuu misoomu interoperable wal dubbisuu siistama danda'u scalable easily daataan keenya guddachaa hoodeem scalable ta'aa akka deeman taasisuudhaaf istaandaardiiwwan kunniin eeggamuun isaanii dirqama ta'aa jechuudha. Kanaaf akka naannoo Oromiyaatti siistamni misoomu, siistamni bitamu kamuu seentiraalaayis ta'ee kaawunsilii dijitaalatiin odoo hin mirkanaa'in hin bitamu, hin misoomu, hojiirra oolu. Kanaaf kun eeggamee misoomni teknoolojii akka babal'achaa deemu taasisuun baay'ee barbaachisaadha. Tajaajila wiirtuu tokko teknoolojiidhaan akka deeggaramu taasisuudhaafis hojiin gama OTEEKiin jalqabamee jira.
hojii abdii namatti tolu. Kun hoo xumuramee tajaajilli kenninu hundisaa teekinooloojiidhaan akka deeggaramu taasisuu kan dandeenyu ta'e namni mana taa'ee tajaajila argachuu danda'a. Biyya alaa taa'ee tajaajila argachuu danda'a. Biiroo dhufee daqiiqaa muraasan tajaajila argachuu danda'a. Namni daqiiqaa meeqa keessatti tajaajila akka argatee deemu. Saniin immoo itti quufinsi isaa maal akka ta'e hooggansa sadarkaadhaan jiru laaptooppii isaatirraa oolmaa isaa cheeggachuu danda'a jechuudha. Kana goonee gabaasa sobaa dhabamsiisuu kan dandeenyu ta'e kaayyoo barbaadnu badhaadhina hunda galeessa milkeessuudhaaf waan bu'uura ta'e waan ta'eef kana cimsinee akka raawwatamu taasisuun baay'ee barbaachisaadha. Nutis akka kaawunsilii dijitaalaatti abbaan taayitaa saayinsii fi teekinooloojiis OTEC qaamni hundi qindoominaan waan kana hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Yeroo baay'ee siistamni misoomee eebbifamuu isaatu ajandaa ta'a. San booda namni ni irraanfata. Al tokko erga gabaaseen booda siistamni sun hin hojjetamu hojjetu waan barbaadame san fide moo hin finne namni naanna'eetoo ilaaluu jira. Kun sirrii miti. Qabeenya guddaatu itti ba'ee siistamni misooma. Yeroo baay'een gubatee jechuudha. Kanaaf siistama misoomsuu qofti gaa miti. Siistamni carraa hojii uumuu kun gabaasa sobaa kaleessa kaasaa turre. Daataa hojii dhabaa keenya carraa hojii uumame. Sirriitti socho'ee adda baasee hin sirreessu taanaan gatiin qabaata. Kana gochuudhaaf immoo hanga sadarkaa aanaatti hojiirra ooluu qabaata jechuudha. Magaalota hunda keessatti, godinaalee hunda keessatti, aanaalee hunda keessatti siistamni kun hojiirra oolee itti fayyadamuu hoo kan dandeenyu ta'e waan barbaanne san milkeessuu dandeenya. Kanaaf hooggansi as jiru kun abbummaadhaan siistamni kun waan irraa barbaadu akka milkeessuu danda'u deeggarsa sinirraa barbaachisu hordoffii gochuu qabdan hunda gootanii akka milkeessitan imaanaa siniin jechuun barbaada. Warri pirojektiin kun akka milkaa'u gahee keessan taphattan abbaa taayitaa saayinsii fi teekinooloojii Oromiyaa, abbaa pirojektii kanaa biiroo carraa hojii uumuu Oromiyaa, OTEC Engineering fi hojjettoota manneen hojii kanaa carraa kanaan ulfaadhaa galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Fayyaa ta'a. OTEC Engineering Technology Solutions jedha. Har'a siistama tokko eebbisiisuudhaaf yookaan hojiitti galiidha. Yeroo gargaraa godhee fuunee hojii qabsiisuuf Unemployment and Enterprise Management Information System kan jedhu kan Oromiyaa Job Creation Vocational Bureauudhaaf misoomni pireezidenti godhaa jechuudha. So qabiyyee keenya har'a kan ilaallu tokko background OTEC maali? Namni baay'ee tokko naashinaala jedhamu beektanii jirtu. Garuu OTEC eenyu maal hojjeta kan jedhu xiqqoo bireek gochuu qabna barbaada. Inni kaan objektiivii siistamii kanaa maali? Inni sadaffaan siistam moodulii faankshinaalitii maali qaba? Benefitii maal fidaa? Fiicharii isaa maali? Maal hojii intarneet ta'e kan jedhu haayilee ilaala. Soofteer diviloomantii kana gisee hojjennu immoo akkuma sana jedhe piroofeshinaalismii eegee kan hojjete
sababate maal keessa darbine kan jedhu xiqqoo makaasuun barbaada. Sana booda staatisii sistemii kanaa ammaa irra jira kan jedhu xiqqoo godheetan xumuraa jechuudha. So OTEC Engineering Technology egaa kan inni hundeeffame labsii 2023 muraa 2014 irratti hundaa'uudhaan dambii immoo 1984 muraa 2015 irratti dhaabbatee kan hundeeffameedha jechuudha. So maandeetii faayintee kan kennameef ispeeshaalii hojii disaalaazarri dhaabbatee kan hojjetudha jechuudha. So OTEC Engineering kan inni Burandala keessa kan establish ta'e 2015 garuu OTEC hojiitti kan galee bara darbeedha jechuudha. Ganaa waggaa tokko wayii 2017 hojiitti kan galee jechuudha. Hojii opereeshinii keessa kan galee 2011 taasisuudhaan establish kan ta'e almost kaapitaala biliyoona lamaan oliin akkasumas immoo mainly focus godhee kan hojjetu hojii soofteerii, dhiyeessii meeshaa teekinooloojii, sarviisota adda addaa, dhiyeessuu meeshaa infraastrakcharii wal qabatee hojii gurguddaadha kan hojjechaa jiru. Akkasumas wanta jiraa ka'ee tootaalii OTEC jechuun dhaabbata misooma mootummaa naannoo Oromiyaa ta'ee kan hundeeffamedha jechuudha. Kanaan objektiiviin dhaabbata kanaa maali? Yaa akkuma beektan soofteerii yookaan teekinooloojiin nama bakka bu'u jechuudha. Mootummaan let's own the future. So future own gochuu kan dandeenyu kan booda dijitaalaan uumamu. Dijitaalaan own gochuu dandeenyu kana booda tokkummaa keessa jirra jechuudha. Kanaaf future keenya own gochuudhaan yeroo gabaabaa keessatti dijitaalaayiz gochuun seektara keenya dijitaalaayiz gochuun hojmaata keenya dijitaalaayiz gochuun barbaachisaadha. Gara dijitaalaatti darbee deemuun barbaachisa. Kanaaf OTEC akka mootummaatti kan qabatee deemaa jiru let's own the future jechuudha. So digital solution. So waan gabaabaa jechuudha core value kun seriously kan ilaalle waan negative sirriilee kan kaa'aa keessaa isa tokko jechuudha. Inni teekinooloojii yommuu hojjetu ispeeshaal biizinasa irratti fookas godhee gisee hojjennu inni guddaa fi inni tokko fedhiidhaan yookaan immoo barbaadan yookaan kaka'umsaan daataan kennu irratti hordoo tokko bakkee jira jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha konfidenshaalitiidhaan hojjenna jechuudha. Biiroo kan hojjennu keessattuu akka koor vaaliyuutti dhoksaan mana sanaa dhoksaa OTEC jennee kan qabnu kan ta'e haala sanaa deemne inni lammaffaa simplicity teekinooloojiin kan inni dhufeef simplify jechuudha. Hojii salphisuu hojii si'eessuudha jechuudha. Inni sadaffaan commitment dedication dabaluun hojjennu taana jijjiirama fiduu dandeenyu. Leapfrog gochuu qabna jechuudha. Kanaaf commitment cimaadhaan haaraas sa'aatii 24 hojjechuudhaan jijjiirama fiduu qabna jennee qabanna. Inni kaan integrating amanummaadhaan nu hojjenna kan jedhudha. Inni sadaffaan customer focus jechuudha. Sistemni immoo hojjechaa jiru kun customer centric kan hojjechaa jiru seektaraatti automaate gochaa jiru. Seektarri kun maal jechuudha fi customer jechuudha. Kanaaf customer base goonee kan hojjennu ta'uun inni sadaffaa inni beezikii professionalism. Professionalism eegee hojjetu taanaan speeshaal hojii teekinooloojii, hojii soofteerii, hojii moosaajii rakkisaa gadi ta'u professionalism eegnee kan itti deemu ta'uu nan ibsaa booda joonii keenya irratti sinan kaasaa ture. Inni kaan tiimworkii hojii teekinooloojii tiimworkiidhaan hojjetama tokkummaadhaan hojjetama. Maaliif professionalism hordofna taanaan professionalism mataasaa qaba. Achi keessatti mootummiidhaan organize ta'anii hojjetama gattee tiimworkii spiriitii barbaachisaadha. Inni sadaffaa inni beezikii innoveeshinii jechuudha. Teekinooloojii akkuma keessa jirtan kun daayinaamik ta'aa deema jechuudha. Daayinaamik kana hojii deemuudhaaf immoo innoveeshiniin baay'ee murteessaadha jechuudha. So erga akkas jedhee OTEC sarviisii maal kennaa? Tokko sarviisii inni kennu soofteer developmentii. Soofteerii adda addaa web appilikeeshinii deeskitooppii ta'uu danda'a. Akkuma argattan immoo soofteerii kan hojjetan inni kaan cloud computing sarviisii. Cloud computing sarviisii kun jechuun karaa sadiidha. Tokko infrastructure sarviisiidha. Sararri illee hojjechaa jira. Infrastructure sarviisii jechuun infrastructurii sin bituun barbaachisu jechuudha. Hardware sarvarii tuutuu miti numa biratti kaa'achuu dandeessu, kireeffachuu dandeessu jechuudha. So infrastructure sarviisii jechuun infrastructurii kireessuu jechuudha. Akka keessatti taanee hankeessan yookaan immoo siistama keessa kan itti bulchinu inni kan soofteer sarviisiidha. Booda amma seektara irratti bees godhee gadi hojjennuuf hojii kooman kan ta'e kan akka RP hojjechaa jira. RP kun yeroo booddee maataa infrastructurii bu'aa kireessuu hin barbaachisu jechuudha. Soofteeris kireessuu hin danda'amu jechuudha. So soofteer asa sarviisii irratti fookas godhee kan hojjennu gadi cloud irratti sirreessuu hojjechaa jira. Daataan kana booddee iddoo garaagaraa biyya garaagaraa kaa'amee barbaachisaa ta'uu dhiisuu danda'a jechuudha. Inni kan daataa analytiksii AI trendii amma hojii deemuuf hin hojjenna, DevOps irratti hin hojjenna, JS irratti illee akkasuma hin hojjenna. Inni kan research and technology irratti illee hin hojjenna jechuudha. Iddoo tokko kan foorma gochuuf deemaa jiru sin jiraata yeroo maqaa waliin hin hooyyanneetu. Inni kan training support irratti hin hojjenna. Inni kan inni guddaa ammas kan irratti hojjechaa jiru consultancy and advisory irratti advice gochuu irratti hin hojjenna. Network installation and administration
totally especially kanambojin masobi jual karate magala to kotor dijar kami jara orang kan muar gimet percara cara kan ambora dijar kami jara cura ini kan kundu tu kundu garu sakhiu yo to dia raksar kanaf sakhi solution into insecurity rakle focus bari hojjeta so one magalet our comprehensive range of service and solution is designed to empower business and development yes actually aku kita kon infrastructure OT itu OT implement kode sales manager infrastructure service kayak create formula cara kita ni dua transaksi zaman itu so kita kan jadi OT tekor ni jadi baru kalau waktu itu sistem ni jauh dari yang jauh itu apa tata sesi teknologi lah kon kenapa tata sesi teknologi lah ni mari sistem itu baik jauh kerana tapi amas berani usahawan fajin one stop fajin sistem itu untuk makan dawar kalau di sistem itu kita harus cari dulu kungaru mereka dawar fajin Tomre misalkan sisa terera ini jadi kabak kawan kita pasai juga wajib parti akan kerja ni karena roda be tomre inaugurate goni hujud kita ni jelas anik tahu prison management system ini seroda be kasut serlawa ada di family ini tahu nak ada sisa juga cara hujud unemployment and enterprise management system ini tadi bisnis project management system ini biro management akan semua court case management system wajar menurut orang Ormiatif akan semua prescription information service management system kerja mo biro apa yang nak kerja cara tu. Walaupun ia tu kau boleh itu orang, mereka kalau baru tu boleh ABCC tu waktu tu dia bergerak data tinggal wajib tanggalan tahu asuman ibsubar balik sahaja. So itu kan jadi objektif sistem ramah, to establish integrated system ini. One hak cantai kau bawa kami tahu wala kedua sate sistem establish te akan semua mereka di lokal mu cara work coordinator kita employee work cara orang yang itu akan mereka kita tu jalan bagi hero yang itu tadi kerana akan bunyi jadi kerja sudah lama fa duplication kami tahu kodol masih apa dewi itu akan dalam office takkan malif boda kilo national logistic integrity tega nanti kodol masih ini kalau dan ada duplication karena ham bisul karena disalas bocuran daun kan hundefa objektif ini bukan karena dia bukan ada so functionality mereka main functionality wujud top apa masalah saja cara wujud umum kan tidak mau wujud bukan cara siapa saja pemul baru jadi integrity national logistic integrity nama toko karena halasnya register boleh record boleh kan kawan toko information saat ini kan soal jual kata enterprise itu form kan itu legality saja awak kita tu kan itu dan dia toko sistem saja kan kata dia ini kan organisasi structure user management tidak kesuat seperti kata dia itu nama sistem nama toko kompeten logi bukan user ini password itu keluar sudah akses betul karena sebuah kita resource saja yang lebih akses korek akan berbagai nama kemudian tahu kalau sana user management ini kalau jadikan akan sebab growth karena akan si apa ini bukan cara mo sadar kamar kita cerita kan itu apa akan sebab jadi toko jalan market ini kita kan itu mau sistem kan ini sesuatu mal usaha enterprise ini mau itu mal usaha kan mau kan itu mau apa tu tak ada jadi keju nak promosi kerana marketing kita kan itu jenuh premises management system resource shading ni kata jalan kiosk ni kata mana ini tu kesat tu kita kerja untuk mas kesat kan kami kita usah tidur ini kan ibarat dika kapital hiji dan turun hori dan turun wodi wabita ni kerana kita turun dan sistem kerana kesat tu sahaja kan manage bola ini kan dashboard analytics ini sudah dua report yang kecil kamu amat kita kolor dan Perbankan kerja tu gunung berbasis itu. Karena sistem itu mungkin saat sistem itu report generate kembali. Apa sengaja dari mau gambar soal ikan am sudah tahu karena betul itu. Oh benefit sistem kan apa? Top apa nama kasar tu real time data management strategi itu. One tidak ada cuma terkejut di apa sengaja ni one area lagi dua real time terkejut di yang cuma ini lama apa ini budaya mo improve operational efficiency itu. Apa jadi ni? Kalau menurut kita ni, manual yang ada si sama tiga jam
operational jala kuma si adema equal opportunity le umudaleenya so akamiti difference humna criteria mali define one area define one bode nama overall technology tare equal opportunity nama educara daleenya increase transparency accountability institution akasmale start capacity le or kasa chuda enne ka ines data accuracy data data serita bet garbage hote na computer seri data serita shadana accurate lo data mali chala malena enne ka fast and more information decision making eju special report event bagaya kanandra kan iterakatan enterprise to ko kesat kamami dama mekatu jira sali samali sadarkan baru samali karabat badani categorize godani report kara barbadani system ko jaya sri gochu danda achu kana binu ko ndake ak masalan jer goba so ham bisu danda enni lamma fa decision making fi le fayeda mudan de yechu strategy fi le fayeda mudan de yechu system kan now me katu hoji barkan argati me katu dabi man rakosa kanjar easily analytics yojate kan display gochu danda gati de akka strategy tile kan gatte taw argachu danda yechu da enni kan transformation digital alle deeggaru keessatti geessa guddaa jechuudha. So key future kana maaliif kan jedhe sila kuma jedhe real time dashboard fi analytics qabaarran deebi'u inni kan role based access control dhaan waan barbaadameef duwwaa ilaala jechuudha. Fakkeenyaaf one stop system ni kun one stop 900 ol irratti implement ta'a. Access ta'a jechuudha 900 way. 900 way garuu namni tokko haa seektara isaa duwwaa ilaala jechuudha. Carraa hojii uumuu akka birootti immoo sektara hundumaa ilaalaa jechuudha. Kanaa gochuudhaaf maal gochuu qabna role based dhaan kan goonu API integration illee gochuu dandeenya jechuudha. Systemni kun booda isin kan dhufa integration irratti walii isaati moduuliin sila isin jedhu waliin integrate godha tokko lammaffaa external illee integrate gochuu karaa danda'u system adda addaa wajjin integrate godheera nunis gooneerra gochuus karaa danda'u capability future akkas kan qabudha. Inni kan audit logii jechuudha. Waan tokko achi keessatti ta'u yoo isin amma yoo hojjeta raafachuu dandeessu system garuu raafachuu system log godheera inni kan activity tracking namni tokko galee waan hojjetu eessa sa'aatii meeqatti gale sa'aatii meeqatti ba'e kan jedhu sistema kan track godha kun booda audit goone booda AI irra deemuun analytics kan deemuu dandeenya inni kan multilingual support sistemni kun afaan oromoodhaan ni hojjeta ingiliffaa fi amaariffaan ni hojjeta jechuudha yoo barbaades immoo booda Sumaalee irra naannoo Sumaalee barbaades naannoo Sumaalee illee karaa itti guddisuu dandeenyuun kan hojjetame ta'uu asuma kaasuu barbaadee inni waan sistema integration akkuma sanasanii jedhu sistemni kun naashinaal aayidii integrate jechuudha. So hojii dhabaan tokko gidee dhufu naashinaal aayidii qabaachuu qaba. Naashinaal aayidii qabaachuu qaba. Yoo naashinaal aayidii immoo qaba jedhee immoo yoo barbaade immoo verify goona jechuudha. Sirqama moo hin qabu kan jedhu sirriitti verify kan ta'uu isaati. Inni kan SMS gateway dha. OTP karaa adda addaa SMS wajjin meeseejii adda addaa wajjin integrate jedha. Sila API capability ni jedha. Inni kan siinqee baankii wajjin qoqqannoo fi isarrattis integration hojjechaa jira jechuudha. Kaffaltiin kamiyyuu karaa siinqee baankiitiin siinqee baankii kun garuu amaachuu deemi siistamuu kana integrate jedhitee haala kanaan hojjechuu dandeenya jechuudha. Kanaaf naashinaal aayidii sanas haa ture anis akka OTP'tti gadi hojjedhuuf naashinaal aayidii barana dirii naannaa magaalaa 23 godina 21 galmeessudha. Kanuma keessaa immoo magaalaa tokko irratti jalqabnee turre amma aanaa 300 galmeessudha jechuudha. Hojii tokko ta'uu danda'a, lama ta'uu danda'a, sadii ta'uu danda'a. Ji'a torba dura jalqabnee amma gara miliyoona 1.5 galmeessinee jirra. Ga'aa miti amma barbaan deemaa jirru. Kana irrattis immoo hooggantoonni baay'ee gadi as keessa jirtanii akkuma sinama isinitti hime siistama kana duwwaa kun ta'e siistama baay'ee wajjin integreet gadi godhe naashinaal aayidii sistema kanas fayyadamuudhaaf baay'ee barbaachisaa gadi ta'e kiitii 518 naannoo Oromiyaa irratti tattaasilee jiraachuudhaaf kiitii 518 kun magaalaa aanaa 300 keessa jira jechuudha. Kanaaf kiitii lama sadii jiraachuu danda'a. Kanaaf hojii sassaabbii galmeessaa jiru hojii dhabdoonni illee kan akka galmaatan akka seessan carraa hojiilee guddaa haa ta'u baatullee kuma wal hojii carraa kan sababa kanaa uumamee jira jechuudha Oromiyaa keessatti. So kana walqabatee sistemni keessa deemuun maal fakkaata? Sila hojii sistemni hojjennu kun sistem professionalismii jedhee profeshinii eegee hojjetaa hin ergeellee sistema kana gizee hojjennu fedhii irratti beessa. Sooftiweerii keessatti gosa lamatu jiru. Tokko kastam jedhama, lama automation. Automation gizee hojjennu automation kun bees kan ta'u fedhii irratti. Kanaaf jalqabatu sistema kana hojjetin milkaa'ina kanaaf kan itti geenye tokko fedhii isaanii sassaabne jechuudha. Fedhii isaanii tokko lageenyee piroosesii isaa akkamitti deeman kan jedhu yeroo itti fudhannee
kan hojjennedha. Isa kan hojjenne booddee akkuma bitan PRS business requirement specification asii isaan erga qo'anne booddee software requirement itti immoo ofii keenya itti jijjiirre jechuudha. Sana booddee maal goone teknooloojii booddee tafaara hojjetamuu danda'u. Teknooloojii itti hojjetan waggaa 6 gurguraa hojjechiisuu qaba. Teknooloojiin amma irra ga'e maali? Teknooloojii kun immoo sakamtuu immoo caqaa hojii uumuuf ta'uuf danda'a kan jedhu adda baasnee system design architecture hojjenne jechuudha. System design architecture erga hojjenne booddee gara developmentiitti goone jechuudha. Koodii bareessu. Erga sana booddee QA test ta'e jechuudha. Quality isaa, system isaa, security isaa sirriitti test ta'e booddee insaan illee certify godheera jechuudha. System kana itti dabalatee training karaa adda addaa leenjiin itti kennamee system kana end user own godhee fayyadamuu jalqabeera jechuudha. System kana amlee barbaachisu. So Italian system kun insaan certify ta'e jechuudha. OTPs amma taasaa qaba QA yoo sistema sirriitti test godhanii finding baay'ee kan itti argamne insaan garuu mandating itti ilaalamee system kun ilaalamee test ta'ee certify kan ta'edha jechuudha. Ini kan stakeholder as keessatti hirmaatan baay'ee jiru. So especially clientii hojii kana fudhatee hordofuudhaaf karaa adda addaa kan support gochaa ture hojii kana abbummaan kan qabatee isaan qaama guddaa xaaraan kan hojjetan. Kanatuma jechuun barbaada stakeholder keessatti hirmaatan warra kana so sistemni kun amma maal hojjetu? Sistemni kun amma maal jira? Gooleerra oodee qaama keessaa baafateera jechuudha. Jia dura kan sistem kan fidi. Kabajamoo bukaffiyaaloo sistemni hojjetame akka sana jidduu bachaa turan sistemni kun oomishamee duwwaa ta'uu qabu. Indi uzarii sirriitti teestii gochuu qaba. Piroojeektiin kun hin eebbifamu kan jedhanii yeroo dheeraaf almost ji'a of injeeshaniif indi uzarii daataa akka galchu teessa akka godhu amma gaddaatti gahee sirriitti akka laalu gochuu keessatti gahee guddaa qabu isaaniillee guddaa galateeffachuun barbaada. Akkasumas illee yaa'u boordii dhaabbata kanaati dhaabbanni kun isaaniif kan akka Dr. Gorgoo Gaachanaatti sirriitti dubbatee darbe kan akka barsiisaa tola akkasumas immoo boordaalee guutaadhaaf boordii gaggeeffamu jechuudha. Eeriyaa isaanii sirriitti kan beekan sirriitti hoogganuu danda'an kan eebbifamu ta'eef gahee mootii kaaba sadarkaa mootii gahee barsiisii gahee isaanii guddaa gaggitee isaanis akkasuma galateeffachuu barbaada. Haala kana sistema kana ji'a fuuldura qabne amma hojii dhabaa afur galmaa'ee jira jechuudha. Gara kana caalaa galma iddoo tokko utuu qabne akkasumas induuzarii wajjin client wajjin gosa wajjin immoo karaa neetwoorkii illee bitiriisuudhaan dafanii dabalatan maaliif sistemni kun oofisii 900 olii irratti fayyadamne gatitee sarratti kan hojjetamaa jirudha. Garuu daataa kan galee kana fakkaataa jiru. Daashboordii analytiksiin isin jedhee kanadha. Sistemni kun kana fakkaata. Akkasumas ammallee almost gara induuzarii aktiivii nama sistema kana fayyadamaa jiru 120% jechuudha. Dhumarratti dijiitaal Itoophiyaa haa ijaaru jedha. Dijiitaal Itoophiyaa immoo haa deeggaru.